Tole nagaan rajaalu nagaan waaqayyoo sinifaa ta'u sinifaa wayyata akkam jirtu nagaa keessan an nagaa godha isa nagaa keenya baay'isee gooftaaf galanii haa ta'u obboleewwan koo biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hunda keessaniif nagaan keessan dachaadhaan haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii warreen sabiskiraayib sheer laayik naaf gochuudhaan akkasuma komantii naa barreessuudhaan jabaadhunaan jechaa turtan waaqayyo biraaf jireenya keessan haa eebbisu isin jira akkasuma warreen haaraa taatan subscribe komantii naaf barreessuu hin dagatinaa isin jedha egaa muudannoo koo yeroo darbee irratti komantii jalaan cufeen ture beekee miti akka caarraa ta'een cufe akkamitti akka maal keessa galee kan cufe ergasiin baree ergasiin sirreeffate jechuudha akkasuma komantii bakka itti si barreessinu dhabnee muudannoo kee immoo ergaas dhuftee fi boolee keessatti wanti si quunname hin jiru maafis adoositaa nutti himi warreen jettan immoo keessan na dubbistan waaqayyo sinaa eebbisu isin osoo koomiti dhugaa isin osoo koomiti namni kamiyyuu biyya ormaa keessa dhufee muudannoo kan dhabe hin jiru namni kamiyyuu muudannoo qaba muudannoo mataasaa qaba tokko afaan irratti muudannoo qaba lammaffaan immoo haaluma jireenyaa biyyaa fi biyya ormaa gola haadha ormaa keessatti garaagarummaa qaba waan ta'eef isarratti muudannoo addaa qabu abdii qaba kanaaf hundumti keenya kan mataa keenya qabnaa kun maaf hin barbaachisee bira darbee garuu immoo erga isin dhuftanii maaf hin dubbannee naan jettanii cal jechuuf immoo dhiifama isin gaafadhaa kinoo har'a isiniif hima isiniin jedha akkasumallee immoo hundumti keessanuu yaada qabdan komantii jalatti naa barreessaa isiniin jedha muudannoon kun immoo erganas dhufee kan na quunname erga mana kana galee jechuudha shaanxaaf fidadhee ol dhufee seenee jechuudha erga ol dhufee seeneen booddee madaamiin koo jechuudha uffata naaf fidee dhufte uffata jechuun ishee harkatti hin argine harkuma duwwaa dhufte uffata kee baafadhu naan jette uffata kee baafadhu naan jette uffata baafadhu san irratti gixxume dhendite maafan uffata baafadhaa haaradhaa kanan kaawwadhee dhufe qulqulluudha maa inni kanan baafadhu dheengittin jedhee dide sababni isaa mucoon takkatu jira biyya keessa qullaa nama dhaabanii dhan nama laaluu midhaan akkas naan jette turte dhalana koona laaluu fi maal nurraa qabadeen bakka keettam jedheen nan dide bakka aartee akka malee taatee aartee bilbila fudhattee coollaa takkatti bilbiltee mucoollaa saniitiin akkasii uffata baafattee shaaworii galuu diddeetti metteeni innaa mucoo sun natti shaaworii gali ijoolleen haaraan kamiyyuu shaaworii galanii uffata isaanii jijjiiratu naan ana akkas jettee natti mushaan hin beeku silaa faashinaa softu hin beeku karannan yaasa'u hin beektu ani uffata baafadhu naan jennan maaf uffata baafadhu naan jetteedheen didee dheetan harkaa fuudhee saamunaa harkaa qabu saamunaa san harkaa fuudhee shaaworii galee achiin uffata haarannaa dhufee uffata haaraa kaawwadhe uniformii jechuudha uffata halluu silaan keessanuu hin beektu isarratti baay'ee akka taate mucoo irratti baay'ee lolte mucoon immoo ishiin haaraadhaa hin beektu teeni tasgabbeessitee caljechiiste isaa inni lammaffaan immoo guyyaan guyyaa jimaatatti hindaanqoon dhufteetti hindaanqoon dhuftee ruuzii miicatte miicera hindaanqoo immoo hin hojjanne ergan dhufe hin hojjanne guyyaa arfaffaafudha achi hindaanqoo san ilma isheetii kushiinaa kaa'ee deemee hindaanqoodhaa mitiireen isaanirraa jedheen shunkurtii kana laala akkuma biyya keenyatti illee godhe mure yoo xiqqaate kiiloo 10 olii jedha bakka kiiloo 10 olii quncisee muree gizee dhuftu riba kaate gizee dhuftu akkasitti mataa qabattee yaabachuu jette dhugaa iyyitee maal godhe kana hundi shunkurtii naan jette ammas deebistee bakka aduu san immoo ufna isheetii olii jette bakka anis nan bu'e silaa hindaanqoo fidan duwwaa nyaatti immoo akkanatti nyaatti immoo maal gooti jedhee dansan akka biyya keenyatti takko laallaanii maal jedhanii too hojiin dhibbatan cal jedhaniitu hojjetu so kanaafiyyuu isarratti baay'ee natti dheekkamte jechuun mucayyittiin immoo guyyaa jimaatatti waan ta'eef ollaadha mucoon ishii kan ishiin biratee kushiidha hiriyaadha waan ta'eef mi'a fiddeetoo dhufte
mi'a gaafa fiddee dhufte akka carraa ta'e odoo ishii lolaa jirtu ishiin immoo fiddee dhufte maal fi akkana jedhiti itti himnaan nama mucoon iyyuu natti himne biyya keenyatti hindaanqoo yoo argan shunkurtii baay'ee muramaa baay'eetu barbaachisaa ashaakiltii miti kan nuti itti goonu waan baay'eetu itti godhamaa barbareeda shunkurtiidha kanaan hojjetama akkaasiitii miti hin beektu ishiin akka biyyaa seetiin murte maal gootire jetteetti himte innaan ishiin akkasitti himte hubachiiste achiin bakka shunkurtii sana amma torban tokko firiijii keessa goone itti fayyadamne isiniin jedha isarratti baay'ee tokko natti kaatee naan loltee isiniin jedha mucoon isa dusan baay'ee na gorsite kana akka biyya keenyatti miti naan jettee mucoon sun irree gizmsanii na bira dhuftee gizee nan hojjedhu haalaaltu naan haraaman dhuftu mana kee bakkee ati hojjette dhuftee ilaalfatteeni bakka baay'ee tokko na shaagaramaa rakkachaa dhiphachaa ture bu'aa ture ol seenee manyitaa keeyyatti ol seenee maammalee kanarraa cubu hin jiru guyyaa tokko osoo naaraan galfatiin waaqayyoon agargaaree erga ji'a jaaguutiin booddee afaan kootis nan baradhe bakka hamma kinoo firii taane toltaasaa jira gooftaa galatu isiniin jedha muudannoo konni sadaffaan immoo yeroo biyya paaspoortii baafadhuudha maatii godhokadhee tanan kanan baafadhe maatii godhokadhee kanan baafadheedha hiriyaatii rakkatu jira mucoon biyya keenya jechuudha kutaa tokkorraa kaasnee amma kutaa 8 waliin barachaa turre kilaasii tokkorra teenye marcuma tokkorra teenye waliin barachaa turre so guyyaa 3 ana duuba deemtee paaspoortii yaaltee dadhabdee guyyaa arfaffaarratti anatti himte arras dhaqee tana yaalee jibbaataa garuu yommuu dura yaalee ammaaf natti ni mirreelis nan kutadha naan silaa maatiin keetti sin erganii maal jedheetanii naan jette maatii koo dhokadhee tanan dhaqaa jedhee maatii koo dhokadhee qarshii koo qabadhee qarshii harkaan qabadhee dhaqee gaafa naqoo akka carraa ta'e namtichi kan paaspoortii waraqaa eenyummaa gandarraa naa baase durbiikiyaa inni naa baase waan hundumaa xumuree naa kenne ishiidhaafis guyyaadhuma tokko haaraa ishiidhaaf laal waggaatti gizee takkittiidha yookaan eeyyamamu ishiidha gizee arfaffaa rukutee chaabbadha rukutee kenneefi anaa garuu guyyaa takkittiidha guyyaa takkittii saniin ani milkaa'inaan gadhee mucoon guyyaa sanii akka malee taate ibidda taate siif seeran hojjete anaaf seeran naan hojjenne jettee iyyite bakka achi keessa deemtee maqaa namichaa waamtee itti gaafatamaa ganda keenyaasa waamtee akka malee tarrabsitii akka malee taati maganti maal jetti bakka so garuu kiristaana nulacheenu kiristaana afaan ishii waamtee magantu beekamu arrabni ishii garuu akka macaafa qulqulluutti arrabnis magannaan isin eeyyamamu ishiin baay'ee dubbattee warreen biyyaa immoo akka caalatee achi jijjiiru maqaa namticha saniidhaani inni nama waliin dabarsu ifama guddaa irratti dawwalamee tattaafallaa jibe so akka malee taatee achiin ishiin baay'ee lolte obboleewwan koo kan achi keessa jiran jechuudha warreen biyyee ganda tokkorra waliin turre itti gaafatamaan gandaa suni Qananiisaa maqaan isaa Qananiisaan kana hin beeku ilmoo isaatiif nuyi gargar nu baasee hin beeku dhugaadha inni kana hin beeku caarraa keetii dammoo Ogaattu gizee sadii si baasee arfaffaa si rukutuu isaatiiyyuu waan gaariidha akka seeraatti ogaatti gizee takkittiidha jedhanii itti himanii kana isarratti hin ka'ini wanta isarratti kaatu hin qabdu diliikiidha caarradha waan hundumaafuyyuu mucootaraafis kanarra dhuftee irra kenneef caarraa ishiidha siifis immoo akkasi deddeebise caarraa keedha waan ta'eef galiitii waaqa kadhadhu soomsalootiidha waaqa kadhadhu waaqni karaa si baasaa jedhaniini mucoo santas gabbeechanii achiin ani odooshiin akkasitti loltee akkasuma keessa deddeemte poolisoonni keessa jiru bayasii jedhanii gadi baasanii ani achumaanaaf waraqaa dhaqee deemee fooqirraa fudhadhu waraqaa kana qabadhuuti foormii guutinaan jedhanii na erganii ani dhaqee foormii nan guutee gaafa achi gad deebi'u immoo anatti kaatee akkam kana keessa amma sa'aatii kana hundaa si eegnee achi ulfaadha nu dhaabdee ofii keetii achi keessaa sirreeffattaa nama jette beekan dhaabbattaa ati seeranii orofaa kee qabdee dhaabbattee too nama eeggattee too seentee too guutattu foormiidhaa beeka tala nu dhaabdee nama jettetti qabatte baay'ee tokko na arrabsaa turte jechuudha. Ani garuu waa guute keessaa namni tokko yoo na arrabse nan bu'a malee malsii dabarsee namatti hin deebisu. Bakka atakkana kana jedhee too namatti malsii hin deebisu. So
So kanaafiyyuu baay'ee loltee mucaadhumti aduu sanirree birrii siif kaffallaa kottu girshirii nu geechine sunirree innirree ana sa'aatii kun irratti gubdee minaamne jedhee sababa ishiidhaan walitti dhufeenya qabu jechuudha. Sababa kanaatirraan kan ka'e bakka inni mutirreen irratti ka'e baay'ee tokko lolee mucichi sun jechuudha. Bakka barii sadaffaattirree kan naa qaxaranii poostaa beetidha fudhatta waraqaa naan jedhanii waraqaa paaspoortii fudhatta waraqaa kan agarsiiste naan jedhanii aduu sanirree nageessi siifin kaffalaa jennaan na didee mucaa sunan hojiin qaba jedhee na didee ishiidhuma mucayyettiidhuma santuu warsiisee jechuudha. Geechini obarbaadde aratti obarbaadde dhiistu jetteeni obboleewwan baay'ee qabdee hageechan jetteeni. So anis immoo erga ishiin kana dhageen boodee ijoollee warri isaan oduu ishiin akkana jettu hin dhagaan immoo dhufanii natti himanii akkana jetteen maal si wayyaa ati immoo waraqaa argatteetta waan ta'eef carraa kee kanatti fayyadamii nama biraatirree barbaadii mucichi sissarmuu waan aduu sassun geechee naan jedhanii natti himanii isheedhee tanaan ani bakka carraan qabulaal duraan dhokadheen maatii koo dhokadheen ishii faanaa deeme maatii kootitti immoo ta'e obboleessi koo immoo hin beekan ijoollee baay'ee geggeessa akkasumas siistariin tiyarree immoo Addis Ababaa keessatti ishiin irree hin beekti garuu immoo akkas furuuf naaf eeyyamamaa miti hundumti isaaniitu naaf hin eeyyamaman achiin itti himnaaniin akkamitti nu dhossaadhaan naqxeedhanii lolanii garuu lolaniiyyuu malee waraqaa isa fudhadhu mana kaa'e malee biyya alaa deemuudhaaf akkasumas hin eeyyamnu naan jedhanii ishee waraqaa san naqee fudhadhee erga waraqaa paaspoortii koo fudhadhee galee ani dhossaadhaan dallaalticha sanitti nan kennee dallaalticha biyya na yaalaa jire sanitti nan kennee ani hoggasuma turtii ji'a sadiin kun ji'a lamaa fi wayii ji'a lamaa fi torbee tokkuma akkasitti naaf deebi'ee biyyaa jijjiiramu malee kinoo goofta faa galatu uffee afaan kootis baradhee ani ammayyuu kaayyoon koo kaayyoodhuma kiristoositti na milkeessaa warreen na arrabsanis warreen natti ka'anis warreen biyya na yaalaa jijjiiranis waaqayyoon isaan qaanesseetu mana na milkeessaa jira waaqayyoon na galateeffadha isiniin jedha. Muudannoon koo kanas baay'eedha kaa tokko lama jedhee isinitti himuu hin danda'u. Kanaaf ammaluma irraa dubbadhee nagaa isiniin jedha warreen immoo na jajjabeessaa dhaqee dubbadhu muudannoo keetirraa namni waan tokko waan lama baratanaan jettanii keessan na barreessaa turtan waaqayyo sinaa eebbisu umurii dheeraadhaa barri keessan haa eebbifamu darrabaa deemaa maaniyyuu hin qabaminaa isiniin jedha waan mana keessan maatii keessan irraa baataniif kaayyoo keessan isa itti milkoofnettanii baatasin caala dachaadhaan itti milkaasiniin jedha eebbifamaa guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif haa ta'u faarfannaa kanaan naaf eebbifamaadha guyyaa ittaan ol arginaa shaaloo. Anna jeema darbeen jeema mayyuu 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 nan deema karaanaaga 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 duuba koon ilaalu hundirri koofa gooftaa koo qabateen deemsa baatti fufa duuba koon ilaalu hundirri koofa gooftaa koo qabateen deemsa baatti fufa seetaanni kiyya yookaan isaan bara deemu aaru balballi koo hin banama dukkanni koo sinifa guddinni koo itti fufa seetaanni kiyya yookaan isaan bara deemu aaru balballi koo hin banama dukkanni koo sinifa guddinni koo itti fufa itti fufa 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 guddinni koo itti fufa itti fufa. Anna jeema darbeen jeema mayyuu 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 nan deema karaanaaga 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 duuba koon ilaalu hundirri koofa
fufa, guddinni koo itti fufa, itti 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 fufa.